nama oromo miide durome kabajame nagarre ka salpate ganda kesa koti ratchichite salpatu male tokko nagarre lafa oromo wa fudattani oromo ratti dabayo ojjetan lafen oromo takalesa caccabte abbaay zahaye ralafatan hambit guyya safa si waranti I know it in kaabuzetti karangorina kanan walqabate jarawon ani muttinaahi mawantukko gazaba mala gudda qaban gadinaqa ganzaba isaan qabarra percenti takkaani muwadaru yo isaan birri dibba tokko baasa birri takkaan sanummo tahannuun taergifannu tontai tasin rafunu immoanna caasaa mootummaa diriisan ittiin adeeman immoanna jikii alaqa hayaammatan immoanna dhugaa waan qabnuuf barnoota beekumsa dhugaa waan qabnuuf ka oromoo keessaa madde waan qabnuuf ummata keenya waan beeynuuf immoanna hiriira haa baasan hin tuqina hin mormina haa baafatan homaa rakkoon qabu nu hiriirree dhiisaati garaan wal keessa waan jiru ciifnellee ishiinuma mo'anna beeka homa jaarraa abbaa gadama keessaa madde in raagamee tarbisu maal jedhaa oromoon tun jedhe oromoon tun qawwee fudhachuu dhiisichi waluma taatee zimootoo jette bala bu'e jetteet alagaan biyya baateedha hiriira baanee dhiisi akkanumattuu hin moomoanna alamuu qixxeessaa na fakkaate oromoon tun waan biraa dhiibtee otoo ol baatee toottoo ragatifichaa ta'e xaraayitee deemtiini kanaaf kasanirra kan wanni nu mootummaa kanaa fi paartii tanarraa hin barbaanne hin fudhanne garuu wanni isaaniif illee hin taane biyyaaf illee hin taane hidha doorsisa ajjeechan hin hojjetu biyya kanatti jaran otoo ajjeechan bu'aa buusee haga darbuu caalaa nama fide jira hin jiru inuma buuti immoo oromoon sadarkaa amma jirutti oromoo kana amma booda otoo hin filamin irra taa'ee bula jechuun nama maraate akkas yaada nama fayyaa hin qabne qofa biyya kana keessatti dikteetaraan ta'a nama jedhu nama fayyaa hin qabne namni nagaya irraa dheessayyo kanaaf kasanii yaadina ka dhumarratti akka kaafaa'otitti akka qabsaa'ota oromootitti wanni waadaa isinii galu hundaaf oromoo qofaan miti tokko qabsoo nagayatti cichiina gamaagaman irraan deemnu itti beeynaa ittiin injifannee turree sirriiti tarsimo sirriiti qabsoo nagayaa keessaa hin baanu tokko lammaffaa ija tana na keessaa baasan malee biyya tanaa hin baanu asuuno oromiyaaf oromoo jirtu hin baanu sadaffaa heeraa seera akka isaanii ta'u dhiyaatu matan malee heeruma jallaa kanaanu hin mo'anna heeraaf seera biyya kanaa keessaa hin baanu qabsoo itti fufnaa wanni isinitti dhaamu I'm very confident with him. It's shocking now. We see that he said. I don't know what if Fatima Larkin it is. Sorry with him. What is that lady said again? They are rocking you. Tokuma is a Najim, sir. Well, to be a man, to be a man, to be a man, to be a man, to be a man. It is a man, to rock on you. So let them know. Nama biya bilisumma kabu kabutu masgida bataskan nagaya kabata. Nama biya muhi kabutu yoo oromiyaan nagaa taate yoo oromiyaan bilisa taate yoo oromoon mootummaa ofii qabaate wallaggaa gujiitti misooma hojjetta dubbii gandaaf dubbii maalii kana yoon uraa dhiiftan hulaayootti tufattan akkuma kaleessa tokkummaadhaan yoo gara fuulduraa deemne funyaanitti fudhannetti jallaa diriirfanne biyya teenya irratti qe'ee teenya irratti nagayaan hin jiraannaa warri sabbataa hedduu ulfaadhaa hedduu isin jaalannaa hedduu isin hin boonnaa akkumarreef jeetti poolisoota keenya illee nu galateeffadhaa hin tuqinaa jarattii kaadireef kaabinee kanallee hin tuqinaa haguma isaan beekantu kana hin tuqinaa caallee deemnet akkuma kaleessa wayyaanee jalaa bilisa isaan baafnetti
ammallee jalaa isaanii jalaa bilaa bilisa isaan baafna amma waan tokkos nitti hima waan jedhanitti himan isin ariu eedan isin hidu eedan nu abbaa isaa ayyafaayyuu haa hidhama wa jenne ajjechaa dhiisi angoo keessaa bu'i nagaan biyya kee jiraadhu enne tuullee wajjiin dhalanne ka garaa jecha jiruu jecha sirna kana jala deemtu garii barnootan sirreeffanna eebba haadhaatiin sirreeffanna akka sirnaaf seeratitti hin qajeelfanna. Oromiyaan ta qabsaa'ota qofaatii miti. Oromiyaan ta Oromoo hundaati. Oromiyaa OPD'oofis, ABO'oofis, KFO'oofis, xiqqaafis, guddaafis taatu uumuu barbaanna. Kana hin sodaatin ayedaan. Kaleessa iyyuu gaafa wayyaanee wajjin nama keenya bitan maqalee wajjin galan jenneen itti fufu aangoo qabaddaa jenneen. Nu bolola aangoo hin qabnu bolola bilisummaa malee. Kanaaf kana isaanitti illee himaa walitti hin bu'inaa. Garaa jalaan lafa jalaan sirriitti wal jaaraa. Gaafa korojoo gaafa isinii ta'u lafa kaadhaa isiniin jaa galatooma.